waaqayyo hunduma keessaniif haa ta'u. Waggaa waaqa isin gargaaree guyyaa har'aa sa'aatii kana sa'aatii torbaa walakkaadha guyyaa keessaa. Warri ganama hojii seentan hojii keessan irraatii achi as baatanii gara hojiitti deebi'aa kan jirtanii jirtu. Lafa jirtanitti mana sha'ii mana laaqanaatti nyaattan kan teessan dhugaatii garaagaraa kan dhugdan mana barnootaa kan jirtan karaa deemaa kan jirtan makiinaa keessan keessa kan deemaa jirtan akka isin dubbii kana wajjiniin na waliin dhaggeeffatan nan barbaada. Ani isiniifan dubbisa. Dubbii mi'aawudha. Dubbii damma caalaa mi'aawu. Dubbii aannan caalaa mi'aawu. Dubbii gatii tokkoon illee argamuu hin dandeenye tokko isinii dubbisaa jechuudha. Akkas jedha. Faarfannaa macaa faarfannaa boqonnaa 22 lakkoofsa 3 irraa isinii dubbisa. Kana keessaa immoo ati qulqulluudha. Teessoo kee irra jirta. Galanni Israa'el faarfannaadhaan siif dhiyeessus teessoo kee jala jira. Kana daawwititu Waaqayyoof dhiyeessa. Guddummaa Waaqayyoo, eenyummaa Waaqayyoo mul'isa. Waaqayyo qulqulluu akka ta'e, Waaqayyo waan hundumaa gararraa akka ta'e, yaadni Waaqayyo qulqulluu akka ta'e, dubbii Waaqayyo qulqulluu akka ta'e, akeeki Waaqayyo qulqulluu akka ta'e. Akka keenya kana warra lafarra jiraatan kanatti wantoota baay'eedhaan kan tuttuqame osoo hin taane Waaqayyo qulqulluudhaa fi wanti hundumtuu immoo harka isaa jala akka jiru dubbata Daawit. Kan biraa jalatti kan jiru jechuudha. Lammaffaan Mootota 19:22. Ati eenyuun arrabsite? Eenyuttis ga'iftee? Eenyu irrattis sagalee kee ol fudhatte? Eenyuttis achi ol ija baafte? Yaa isa qulqulluu kan Israa'el irratti kaate miti? Isa qulqulluu kan Israa'el irratti kaate mitiiree jedha. Waa'ee kutaa kanaa gaafa ilaaltan obboloota koo yeroo ammaa kana charchii keessas ta'uu danda'a, bakkeeres ta'uu danda'a, miidiyaa garaa garaatti ta'uu danda'a. Namoonni Waaqayyotti gadhiisan hedduutu jira. Namoonni Waaqayyoon arrabsan, namoonni Waaqayyotti gadhiisan. Garuu eenyu akka ta'an kan hin beekne. Uumama Waaqayyo harka isaatiin uummate ta'uu isaanii kan hin beekne. Waaqayyo namatti fakkaate Waaqayyo hin aara jedhaniitu kan Waaqayyoon arrabsan. Eenyudha Yoonii Maanyaa kan jedhamu sana kan yeroo hundumaa nama arrabsu. Wangeelli ba'aanatti takkal kan jedhu. Wantoota baay'ee namoonni eenyummaa isaanii gatanii waan dubbatan hin beekan. Waaqayyo isaanitti haa araaramu. Warri Waaqayyotti geessanii karaa TikTokii, YouTubeii, Facebookii wantoota garaagaraa fayyadamtanii Waaqayyoon arrabsitan. Waaqayyotti ol dubbattan. Isin eenyudha? Macaafa qulqulluu akkas jedha. Eenyudha isin? Eenyudha? Ati Waaqayyo irratti akka dubbachaa jirtan hin beektanii? Waaqayyo irratti akka dubbachaa jirtan hin beektanii? Waaqayyoodha bara ana miti. Nama akka keessanii miti. Nama isa fooniif dhiigaanii dhalate osoo hin taane isa humna Waaqayyo qabu, isa ofiisaayyuu Waaqayyo ta'e, isa hundumaa dura ture, isa ardii kana abuuree isa kanatti ol dubbachaa jirtu. Haadha manaa kee abbaa kee wajjin yoo wal lolte, ijoollee kee wajjin wal lolte namni walitti si araarsa. Be take care. Waaqayyotti ol hin dubbatiin. Filannoon kan kee namoota sooshaal miidiyaa irra teessanii jechoota garaagaraa fayyadamtaniif hin jedhe. Inni kan biraan faarfannaa 71 lakkoofsa 22. Anis immoo amanamummaa keef kiraaraan sin galateeffadha. Anis immoo amanamummaa keetiif kiraaraan sin galateeffadha. Yaa Waaqayyo, maseenqoodhaanis sin faarfadha. Yaa qulqulluu isa kan Israa'el. Kana daawwatu ijoo har'a kaatanii waan barbaadan jechuu dandeessu. Garuu garaa dhiifamaa isa akkan akka Daawit qabaadhaa. Deebi'aa iddootti. Itti amanuuf dhiisuun dhimma mataa keeti. Persoonaadha jechuudha. Garuu achi as baatanii inni si Waaqayyo hin jiru. Waaqayyo kana, Waaqayyo sana jettan. Waaqayyo hundee waan hundumaati.
jalqaba waan hundumaati, gidduu waan hundumaati, dhuma waan hundumaati. Itti yaaduu gaafata. Itti yaada. Galateeffadhaa Waaqayyoon. Warroonni kiristaanota sana warroonni Yesuus Kiristoositti fayyisaa lubbuu keessanii gootanii amantan. Sababii namoonni tiiktookidhaa feesbuukitti ba'anii oliif gadi ta'aniif mogoleen keessan irraafama taanaanii of ilaalaa dhaabadhaatii. Kadhadhaa, hin kadhanna, waliif kadhanna, jabaadhaa dhaabadhaa. Gana kan kanaan oliitu dhufa gana. Kan kanaan dhufaa jiru Waaqayyoon galateeffachuu abbaan barbaadu waan barbaada jiru. Daawit garuu Waaqayyoon ani amanamummaa keef kiraaraan sin galateeffadha. Yaa Waaqayyoo koo masiinqoodhaanis wantoota hin danda'u waanuma dandeessaniin Waaqayyoon galateeffadha. Waaqayyoon hin galateeffadha. Waaqayyo jiraataa. Inni maqaa Waaqayyo ol kaafnus, inni maqaa Waaqayyo gadi buufnus waan tokko roolii tokkoyyuu wanta Waaqayyo taphatu hin qabu. Kana beekaa. Kana beekuu qabnu hundi keenya. Ani inni amma akkatti dubbachaa jiru kun Abeet. Mاشي. Akkas egaa bakka dhabni rakkan haalatu mijataa miti jechuudha. Abbaan barbaadu waan barbaadaa jedhu dhugaa Waaqayyo Waaqa isa jiraataati. Jireenya ammaarra inni boriin caala. Kan ammoo harka walaa qaban walaa jajjabeessu Waaqayyo naa galateeffatu. Waan biraadhaan miti waanuma qabnu waanuma sammuu keessaa qabnu waanuma dandeenyuun yoo nuti Waaqayyo ati guddaadha ati Waaqayyodha jennee shubbifnee faarfanne yeroo keenya Waaqayyo bilaan Waaqayyoon. Haleluuyaa. Inni kan biraa Maarqos boqonnaa 1:24 siin dubbisa dhaggeeffadhaa maaloo. Yaa Yesuus nama Naazreet dhimmi keenya keessa maal si buuse? Silaa nu balleessuu yaaddee dhufte? Anu eenyu akka ati taate si beekaa. Akkas tanan eenyu dha si beeka. Yaa qulqulluu Waaqayyo jedhe. Kana namatu jedhe miti. Kana namatu jedhe dhaqaa dubbisa. Maarqos boqonnaa 1:24 dubbisa. Namatu akka jedhe miti. Seexanatu karaatti walitti dhufaniinnaan akka jedhe. Har'a garuu seexana miti. Namumatu is nama sammuu qabu nama nagaa qabutu Waaqayyo hin jiru, Waaqayyo hin jiru, Waaqayyo hin jiru. Karaa hundumaan TVdhaan gabbee jedha, Facebookidhaan, TikTokidhaan, YouTubeidhaan jedha. Ani Waaqayyo jira jedhee yoon dubbadhe anaan na fayyada. Waaqayyo jira jedhee kanan dubbadhu kun jiraachuu Waaqayyoo irratti waan bu'aa qabu tokko iyyuu hin qabu. Waaqayyo jiraataadha jedhee gaafan dubbadhu yookiis immoo namoonni kaanis gaafa dubbatan, namoonni kaanis gaafa faarfatan, namoonni kaanis gaafa lallaban waan murteessaa ta'e hin qabu. Nama dhageessisuu irraan kanaaf waan biraan qabu. Waaqayyo ofiisaa jiraata. Waaqayyo ofiisaa qulqulluudha. Waaqayyo Waaqa akka ta'e beekamaan. Waaqayyummaa Waaqayyo an dubbadhe irraa fuchuu hin danda'u. Dubbadhes itti dabaluu hin danda'u. Ela ofumaa maraanna malee ofumaa mataatti haarrii baasna malee iyyine jechuudha. Hankoo tokkoon qabdee haarrii ofumaa haarrii baasna malee jechuudha. Yesuus Kiristoosiin inni karaadha, inni dhugaadha, inni sirriidha jennee gaafa dubbannu waan dubbanneef Waaqayyo sirrii ta'a miti. Yesuus ta'a miti. Inni jalqabaa kaasee sirriidha. Kun ergama keenya waan ta'eef dubbanna. Kanaaf itti yaada. Ba'uu boqonnaa 15 lakkoofsa 2. Waaqayyo humna koo isa ani faarfadhudha. Haleluuyaa. Waaqayyo humna koo isa ani faarfadhudha. Inni fayyina koo anaaf ta'eera. Inni Waaqayyo kooti. Ani isa nan jajadha. Waaqayyo isa kan abbaa kootiiti. Ani isa ol nan qabaadha. Kanan akkasi dubbiin jiru. Dubbiin jiru akkasi.